was with God, and the Word was God. Ilmaan nuuf dhalaate, humniti mootummaalleen gateetti isarratti argamte. Maqaan isa Gorsa Dinqii, Abbaa Barbaraatiif Hangaf Nagaya jedha. Waggaan 2022 dhaloota Yesus Kiristoos Itoophiyaaf biyyoota dhibii keessa kabajamu irratti argamte. Bagittiin isan ga'e jeen. Godin Wallagga Ba'aa caasaan bulchiis Biltsiginnaa sabab sochii waraan bilisummaa Oromootiin guutumaa guutuu diigamuu dhaga'ame. Godin Shawa Baana Booseetitti immoo maqa Shane jedhuun namni hidhame daraarama jiraachuu dubbatamaa ye'uun ingidaatti san deema. Hidhaa fi reebichi akkanumaan uummata nagaa irratti raawwatamu hammaatee tuffee jira kan jedhan jiraataan ganda Haramee Ergasaa, guyyaa 2n dura namoonni 18 bakka gaddataa jiranii qabamanii bakki geeffaman wallaalamuu dubbatu. Hidhaan jimlaa dhalattoota Tigraay irra raawwatamuu jiru gochiseer kabachiisuu adoon taane hannaaf haaloo dhuunfaa giddu galees godhachuun raawwachaa jiraachuu durtaan Biltsiginnaa Abiyyi Ahmad amaani. Dhalooti Kiristoos jalqabii abdii haaraw misirroochi barifaatii ka jedhu muummichi ministeera Itoophiyaa kun Abiyyi Ahmad. Araaraaf nagaan biyyaalessaalleen amnu barbaachisaa jechuu jira dabalata qaamna. የግል ቂምና የኢንስቲትዩሽናል ስራ ይለያያል። የፍትህ ተቋሞቻችን በገንዘብ ካልተደለሉ በግል ቂም ይደለላሉ። Oduu teenta biraatiin immoo Chaayinaaf Ameerikaan qaxana gaafa Afrikaa irra wal qoraasuu irratti argamu. Daawwi ministeera Ajaala Chaayinaa jijjiiramu ergama adda Ameerikaa wal bira qabuun Abiraan Birruu waan midhaas qabaa tanaan muummeeffanna. Daawwannaa jalqabaa biyyoota alaa bara faranjoota haaraa kanaati jedhamee jira. Qondaalli kun torbaanota 5 duras koora walta'iinsaa Afrikaa fi Chaayinaa Afrikaa lixaa Seenegaalitti qophaa'e irratti hirmaachuun hooggananii turan. Ammajji 7 bar 2022 guyyaan jimaata yeroon ingidaa san eeguu jira. Ashamaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork, hordoftoonni amantaa kiristaanaa martee baga guyyaa yaadannoo dhaloota Yesuus Kiristoos geessan jenna. Oduu keenya har'aas dhimma kanaan waa wal qabatuun eegalla. Waggaa 2022ffaan dhaloota Yesuus Kiristoos Itoophiyaa fi biyyoota biroo keessatti yaadatamee oolee jira. Guyyaa yaadannoo dhaloota Yesuus Kiristoosii fi kabaja ayyaana qillee kana ilaalchisuun Guyyoo Waariyoo waan qindeesse qaba. Daa'ima nu dhalaate isatti hayyuu keenna, maqasaatiin yaamamna, abba maldansaati, abba jiruuf jireenyaati, hayyuu nagayaatillee. Dubbiin tun Isaayyaas 9 jarra barreeffamte. Dir Beetleemirra dubra qulqulluu Maariyaam jedhamtirraa jaja Rabbiitiin dhalaate. Gaaf dhaloota isa sun mootiin biisuun bulchaa ture Heerood the Great hara yuubota isaatiin akka inni nam jajjabaa waan beekeef ijoollee dhiirota waggaa 2 dhalachuuf barbaadaa fixa jedhullee lotorii jecha mootichi sun kuteefillee coof jala ba'uun hayyuu guddaa ta'ee biyyoota addunyaa irratti hordoftoota hedduu afaan qabachiise. Nam du'a dhidhiitatullee yaayyuu kaase. Naafaaf ballaallee cufayyuu fayyisu isaa dubbatama. Yeessoo Kiristo jedhama. Faranjiin Jesus Christ jettiin. I am not the Messiah. Who are you then? Are you Elijah? No, I'm not. Are you the prophet? No. Then tell us who you are. Yesuusiin kun addunyaan duratti haadha malee Waaqayyo abbarraa, addunyaan booda immoo abba malee haadhi isa dubre Maariyaam jedhamtirra dhalachuusaa ragaaleen amantaa agarsiisu. Hardhaaf kasantimuu jardhaloota isa kalammeessoo haadhi isa qulqullitti Maariyaam irra dhalattaati. Bargi dira jedhame kabee kan barri badii xumurame raajichi Isaayyaas jedhama akkan jechuun uummatatti ilmaan nuuf dhalaata. Aangoon cufti gateetti isa gubbataati. Maqaan isaalleen Dinqii, Gorsa Waaqa Jabaa, Abba Barbaraati, Hangaf Nagaya jedhame waamama. Kanaaf guyyaan inni itti dhalate kun guyyaa hidhaan garbummaatti hiikamteef barfayyinnaa jedhame waamam jechuun moggaas. Waaqee gilmaan nama uumeen duubatti bakki misaa gannat jedhamtu qubsiise ture. Hataatuuti immoo dogongor Addaamiif Hewaan hojjetaniin achi keessaa guffamnee murtii du'aatiif saaxilamne. Dhalli namaa hunduu waan dansaa dansa hojjatee oon isaa haganama gannata deebi'uu waan hin dandeenyeef waaqi jaalal ilmi namaati qabirra kakay bakka kufe dhiisuun barbaan hajer Matsaafi Qulqulluun Rabbi waada fayyina dhal namaati seenu dubbata. Dhaldhalteetirra dhaladhe si fayyisa waada Waaqayyoon seenee jedhu. Waadaan kunilleen guyya 5 walakkaan duub dhufe mul'atee jedhaan. Waaqayyoo waada seena dunanqisin sadan Waaqa tokko keessa maqaa abbaa, maqaa ilmaatiif maqaa hafuur qulqulloo qabachuun bar 5500 kee dir Beetleemiti Yesus Kiristoos dhalatee jedhaan. And thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. Dubartii gammee irra uumamuun isaa, bakka bulti horii moona loonii keessa dhalachuun isaa, yeroo dhalatuun lafti sun qabbanooftu waan taateef qaamni isaa ibiddaan uwwifame dhaamochuu dhabu isaatiin waamaman ka fakkaatan warri amantaa kiristaana hordofe Waaqa jedhuun haa ilmu Waaqa jechuun yaamulleen kanooma. Akka Wangeela Luqaas irra barreeffametti Yesus daa'im ganna 12 yeroo tureetti maatii isaa waliin gara dir Jeerusaalemitti maluun iddoo sunin maatiin gargar ba'uusaa dubbata. Eegee achum kee waggoota hedduuf jaarrolee ergaa dhageetti Jeerusaalem waliin eegi tureen duuba umri 30 cuubamuun nam Joon jedhamuun gubbifamee ilmu Waaqa jedhame moggaafa. Maqa baas isaatiin bood guyyoottan 40 jechuun halkaniif guyyaa walti soomuun araar Rabbi kadhachuuf gammoojjii Juudaatti ergamullee yeroo 3 ol seexanaan qorumsi cimaan itti kenname qorumsi seexana sunillee midhaasee darbusaatti odeeffama. Eegi qorumsi kan dabreen duuballee dir Galiilaa gaddeebi'uun barattootaaf hordoftoota hedduu horate mootota yeroo suniif Roomaa bulchaa turan rifachiis. Namoonni hedduun hojii isa dinqisiifachuun hordofaa turanillee namooti shakkiin keessatti uumamuun humniti tante tun humni seexana jedhaniin illeen hin dhabamne. Eegee aneen jedhu hordoftoota isa gaafannaan barattoota isa keessa namni Piitar jedhamatu gooftaa Yesuus Kiristoos yookaan ilmu Waaqaa jedheen jedhu. Yesuusillee maqa kana manee fudhachuun Piitar eebbisee bulcha guddaa cheerchii tolchu barreeffame wangeelota akka Maatiyos, Maarqoosiif Luqaas irra barreeffaman raga baa'u. Cufaafu duub warri amantatan hordof dhalachuu Yesuus Kiristoos kanaan addunyaan dukkan kee turtiif argachuuf seexanii jabduu rifachuu beeksisuun gammadanii qiliixamanii laf dhiituun faarfachuu irratti argamu. Baga geettanii jedhan. Hidhamnus jabaan isan nu hiika, hidhamnus jabaan isan nu hiika, kan boruu is Waaqayyootu beeka, galatoom isaan nu. Oduu keenya itti aanuun ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed araaraa fi nagaa biyyaalessaatu nu barbaachisaa jedhe. Ayyaana qillee sababeeffachuun ergaa dabarseen ayyaana bara kanaa kan kabajnu barri rakkina keenya osoo xumuramaa jiruuti jechuun ji'oota 14 darban waraana kaaba Itoophiyaa keessa tureen onkurama keessa seenuu ibse. Dhaloonni Kiristoos jalqabbii abdii haaraa misiraachoo bara ifaatii kan jedhe Abiy Ahmed barri dhaloota Kiristoos dura jiru bara rakkinaa ture jedhama. Abiy Ahmed yeroo waa'een marii biyyaalessaa ajandaa biyyattii ta'aa jiruu fi marii kanaaf koomishiniin biyyaalessaa hundeeffametti ergaa kana dabarse. Koomishiniin marii biyyaalessaa labsiin hundaa'ee torbee darbe paarlaamaa Itiyoophiyaatiin raggaasifamuun ni yaadatama. Waa'ee marii yookaan araara biyyoolessaa qondaalonni mootummaa Itiyoophiyaa afaan garaagaraa dubbachuu irratti argamu. Gariin marii malee araara biyyaalessaa wanni jedhamu akka hin jirre dubbatu. Kun ammoo araara biyyaalessaaf akka biyyi qophaa'aa jirtu himu. Qaamoleen garaagaraa adeemsa maqaa marii biyyoolessaatiin deemamaa jiru irratti yaada kennaniin biyyattii keessatti mariin haqa qabeessi qaama walabaan hoogganamuu fi warri hidhaa jiranii fi isaan qabsoo hidhannoo keessa jiran dabalatee mariin qaama maraa hirmaachisu hin geggeeffamu taanaan biyyattiif hiika hin qabaatu jechuu irratti argamu. Abiy Ahmed ergaa ayyaana qillee kanaan tokkummaa keenya eeggachuu waan nu dandeessisuuf araaraa fi nagaan Itiyoophiyaan akka buufattu ifa galaadhaa jedha. Biyyattii keessa kana durallee walitti bu'iinsi dhalatee beeka. Garuu dhiifamaa fi araaraan deebii argatanii hanga yoonaa akka biyyaatti nu tursiisaniiru jedhe. Abiy Ahmed fi mootummaan isaa yeroo baay'ee abdii fi waadaa hin dhugoomneen uummata sossobaa turuun immoo waan yaadatamudha. Oduu walqabateen hidhaan jimlaa dhalattoota Tigraay irratti raawwatamaa jiru gocha seera kabachiisuu osoo hin taane hannaa fi haaloo dhuunfaa giddugala godhatee raawwatamaa jiraachuu dura taanee Biltsiginnaa Abiy Ahmed amanee jira. Naannoo Benishaangul Gumuz gubaatti ministeerota isaa walitti qabuun waltajjii gamaagama hojii guyyoota 100 darbanii geggeessaa turuun kan himame Abiy Ahmed. Waltajjicha irratti sirni haqaa biyyattii malaammaltummaa fi loogii cimaan kan laaqame ta'uu ibsee jira. Yeroo ammaa biyyattii keessatti namoonni hedduun seeraan alaa hidhamaa jiraachuus kan ibse Abiy Ahmed, bulchiinsi isaa waa'ee haqaa dubbachuuf amilee akka hin qabne amanee jira. የግል ቂምና የኢንስቲትዩሽናል ስራ ይለያያል። የፍትህ ተቋሞቻችን በገንዘብ ካልተደለሉ በግል ቂም ይደለላሉ። Haaloon dhuunfaa fi hojiin dhaabbileen hojjetamu gargari. Dhaabbileen haqaa keenya maallaqaan yookaan haaloo dhuunfaadhaan harki micciirama. በግል ቂም ይደለላሉ። Abbaan seeraa tokko dhiigummaan yookaan wal beekumsaan kan yaadu yoo ta'e, maallaqa fudhatus fudhachuudhaa baatus malaan malaadha. Dhimma ebeluu ebeluutu qabate sababni jedhamuuf inni ijoon bu'uurri hojii hojjetamuu haqa mirkaneessuu waan hin taaneef. Dhimmi kun gama mana murtii, abbaa alangaa fi poolisiitiin hojii bal'aa kan barbaadudha. ገና ነው እኛ ስለ ፍትህ ልናወራ ውርቱፋ Nuti amma waa'ee haqaa haasa'uuf hin dandeenyu. Fagoo jirra. Kana ragaa hedduun deeggaree isiniin falmuu nan danda'a. ፍትህ ልናወራ እንችል Waa'ee haqaa haasa'uuf hin dandeenyu. ለምሳሌ የትግራይ ተወላጆች ተብለው እዚህ በተለያየ ጉዳይ የሚጠረጠሩ፣ በጥቆማ የሚታሰሩ ሰዎች፣ 70፣ 80፣ 75 ዓመት ስኳር ፕሬዠር ያለበት ሰው ወስዶ እዛ ማጎር ለኢትዮጵያ ከመቆርቆርና ኢትዮጵያ ላይ ችግር እንዳይመጣ ከመፈለግ አይደለም፣ ሌብነት ነው። ሀብታም ሀንት እያደረጉ ማለት ነው። ይሄ አይጠቅምም ለኛ። እንደዚህ አይነት አሰራር ጥቅም የለውም። Fakkeenyaaf, dhalattoota Tigraay jedhamuun namoonni sababa garaagaraan shakkamanii fi eeruun hidhamaa jiran namoota umuriin isaanii waggaa 70, 80, 75 faa ta'an, warra dhibee sukkaaraa fi dhiibbaa dhiigaa faa qaban fuudhanii hidhaatti ugguruun Itoophiyaaf yaaduu yookaan Itoophiyaa irratti rakkoon akka hin geenyeef yaadamee gocha raawwatamu miti. Kaayyoon isaa hannadha. Namoota abbootii qabeenyaa ta'an adamsuun hidhu. Kun nuyiif nun fayyadu. Hojimaanni akkasii faayidaa hin qabu. ራሴ ተበድያለሁ እያለ እያላዘነ የሚውል ህዝብ በጣም በተጋነነ መንገድ በደል የሚፈጽም ከሆነ ቪሸስ ሰርክል ነው። አንወጣም ከዚህ ጉዳይ ውስጥ። አለ ይሄ ፍትህ ስርዓት ውስጥ በርካታ ሰዎች ካላግባብ ይታሰራሉ። አይጠቅመንም፣ አይጠቅምም ይሄ። ይህንን ነገር አንዳንዴ ፖሊሱ ያደርገዋል፣ አንዳንዴ አቃቢ ሕግ ያደርገዋል፣ አንዳንዴ ፍርድ ቤት ያደርገዋል። ዘሆል ፍትህ ስርዓቱ ግን እንትን ነው፣ ወይ ብር ይቀበላል፣ ወይ ደም ያታለዋል፣ ወይ እምነት ያታለዋል። ምንም ከፍትህ ጋር የተጋባ አይደለም። Uummanni ofii kootiif miidhameera jedhee himataa oolu miidhaa gara darbe isa kan biraa irratti kan raawwatu yoo ta'e, achumatti miraammartoo taphachaa ooluudha. Keessaa bahuu hin dandeenyu. Kun sirna haqaa keenya keessa jira. Namoonni hedduun seeraan ala hidhamaa jiru. Kun nu hin fayyadu. Nu hin fayyadu. Gocha kana al tokko tokko poolisiitu raawwata. Ali immoo abbaa alangaatiin yookaan mana murtiitiin raawwatama. Sirni haqaa biyyattii guutummaan garuu maallaqa fudhachuun yookaan dhiiga lakkaa'uun yookaan amantaa ilaaluun kan harki micciiramee hojjetu malee haqa irratti hundaa'ee kan hojjetu miti. ገና ነው እኛ ስለ ፍትህ ልናወራ we're too far. Hammam hoogganaan Biltsiginnaa Abiy Ahmed biyyattii keessatti namoonni seeraan alaa hidhamaa jiraachuu amanuun adeemsichi bulchiinsa isaatiifis ta'e biyyattiif kan hin fayyadne ta'uu dubbatus, hedduun dubbii nama kanaa sossobbii baratame yoo ta'e malee ejjennoo murna aangoorra jiruuti jedhanii fudhachuun rakkisaadha jedhaniiru. Abiy Ahmed nama jechoota mimmiidhagoon uummata sossobaa, gochoota badiisaa faallaa dubbii isaa ta'aniin biyya diigaa jirudha. Uummanni biyyattii ejjennoo isaas ta'e ejjennoo dhaabasaa waggoota 4 darbanitti adda baasee waan argeef lama sobamuu fi sossobamuu akka hin qabnes dhaamanii jiru. Gama biroon, bulchiinsi Abiy Ahmed afaaniin seeraan alaa nama hidhaatti guuruun biyyattiif kan hin fayyadne ta'uu labsaa, lammiilee nagaa akkanumaan hidhaatti guuraa jiraachuu dubbatu jiraattonni godina Shawaa Bahaa aanaa Boosat. Aanaa Boosat gandoota garaagaraa keessatti namoonni akkanumaan qabamanii hidhaatti guuramaa jiraachuu fi dararaan maqaa shanee deeggartu jedhuun uummata nagaa irratti raawwatamus hammaatee itti fufuu OMN tti himanii jiru. Guutuun oduu kanaatti aanee dhiyaata. Godina Shawaa Bahaa aanaa Boosat gandoota garaagaraa keessatti rakkoon hidhattoota mootummaan bobbaasuun hawaasa nagaa irra gahu jabaatee itti fufuu jiraattonni OMN tti himan. Hidhaa fi reebichi akkanumaan uummata nagaa irratti raawwatamu hammaatee itti fufee jira kan jedhan jiraataan ganda Haramee Ergasaa, guyyaa 2n dura namoonni 18 bakka gaddataa jiranii qabamanii bakki geeffaman wallaalamuu dubbatu. 16 ji'a 4 bara 2014 jechuudha. Namoottu akka carraa ta'e armii ta'e achitti namoonni sirna boo'ichaa yookaan taaziyaa geggeeffachaa turani. Iddoo isaan geggeeffachaa jiran kanatti halkan ganama sa'aatii 11:15 irratti waraanni mootummaa ka murni shiftaa kun bobbaasee dhufeetiin uummatatti marsee ergasii immoo gara nama 18 idduma sanii bakkuma taaziyaa sanii fuudhanii namoota keessummaa warra taaziyaa dhufe akkuma jiru hunda isaanii qabanii deemanii jechuudha. Kuni kan ta'e godina Baa'anaa Boosati ganda Qaawwaraa Meerqasaa iddoo addaa Heera jedhamutti waan akkanallee takka dhalanne Rabbiin nu agarsiifne aadaa Oromoo keessallee hin jiru, sirna gadaa keessallee hin jiru wanti akkana. Obboleessa micaa namni irraa du'ee nama lama dhalatee akkuma jiru namoota achi taaziyaa taa'aa turan namoota nama boochisaa turan akkuma jiru walitti qabanii fuudhanii deemanii jechuudha. Namoonni kun immoo bakkeen isaan geeffaman haga ammaa hin beekamu, akkuma ukkaanfamanii deemanitti garri isaan geeffaman hin beekamne jechuudha hanga ammaa. Gandoota aanichaa biroottis haala wal fakkaatutu mul'ataa kan jedhan madda odeeffannoo keenyaa kun hawaasni dhiibbaan murnaa aangoo irra jiruutti hammaachuun hanga qeerraa buqqa'uu fi dirqamuutti gahee jiraachuu himaniiru. Achuma aanaa Boosat bakka Nuraayiraa jedhamu irraa namni OMN'f yaada kennan biroon abbootii amantaa, maanguddoo fi barsiisota dabalatee namoonni hedduun sababa tokko malee akkanumaan qabamanii hidhaatti guuramaa jiraachuu ibsaniiru. Shawaan bahaa nan Boosat yeroo ammaa kana keessa keessumattuu naannoo nani jedhu naannoo Nuraayiraa jedhamu kana keessatti rakkoo guddaa deemu jira. Sagalee maayyuu namni taa'aa fi haga sadarkaan jirre kanatti wanta ta'aa jiru hedduudha. Maal jennaan namoonni hedduun hiraarfamaa jiru. Namni hedduun mana ofii keessa jiraachuu hin danda'u. Namoonni sheekonni bakka namoonni cal jedhamanii hidhamaa jiru, cal jedhamanii tumamaa jiru. Guyyaa kaleessaa ganama naannoo barfaatee naannoo sa'a 4 ta'a. Barsaa Aliyyi Dilbatoo jedhama. Bakka inni mana isaa taa'utti dhufanii ijoollee xixiqqoo achi ijoolleen isaa ijoolleen lama wajji jiru fuudhanii qabanii deemanii hanga ammaatti eessa akka geessanillee namni beeku hin jiru beeyte. Ganda Hara Meerqasaa keessatti manneen qotee bulaa 50 caalan qaamolee mootummaan bobbaasu kanneeniin gubamu torban muraasaan dura gabaasuun keenya ni yaadatama. Uummanni bulchiinsa abbaa irrummaa hamaa jala jira kan jedhan jiraataanii gandicha dararamaa hawaasa mudataa jiruuf shanee deeggartu yaadni jedhu akka sababaatti kan dhihaatu ta'us kan miidhamaa jiru uummata nagaa jireenya idilee isaa geggeeffatudha jedhan. Sababiin egaa homaa silaa warri nama qabu waan kana namaan hin jedhu shanee qal'addoo isin mootummaan deeggartanii illee injitanii hojii dhuunfaa keessanii hojjetattanii waan jedhu homaa akkana kanaan egaa uummata kan dararaa jiran. Kun amma sodama ofiif qabaniif argitee shakkimarraa ta'anii uummatuma jal'isaniitumaan qabu dararu malee homaa wanta akkasii hin jiru. Wanti uummanni jala deeggaree bineensaniif uummata miidhaniif hin jiru. Ganda akka Uluuqoo Urutaa dabalatee ganda Rukeechaa Fiifaa Battee gandoota jedhaman gandoota ganda kanaan wal daangessan keessatti illee rakkoo wal fakkaatatu deemaa jira beektaa baay'ee kan si gaddisiisu. Gochi wal fakkaatu kutaalee Oromiyaa maratti raawwatamaa jiraachuu odeeffannoon guyyaa guyyaan OMN qaqqabu ni mirkaneessa. Ajjeechaa hidhaa fi dararaa guutuu Oromiyaatti raawwatamaa jiru kanatti xumura gochuuf ammoo waloon falmachuu qofatu nu baasaan yaada jiraattota godina Shawaa Bahaa aanaa Boosatti dubbifneeti. Oduu keenya itti aanuun murni biltsiginnaa godina Wallaggaa Lixaa aanaa Begii fi Salaalee aanaa Darraatti haleellaa xiyyaaraa raawwachuun dhagahame. Haleellaa aanaa Darraatti raawwatameen manni barnootaa haleelamuu kan himan dubbi himaan idil addunyaa waraana bilisummaa Oromoo Odaa Tarbii Begiitti ammoo manni barnootaa fi giddugalli buna itti qindeessan haleelamuu ibsanii jiru. Haleellaa xiyyaaraa Wallagga Lixaa aanaa Begiitti giddugala oomisha bunaa irratti raawwatameen namoonni nagaan ajjeefamuus Odaa Tarbii ibsanii jiru. OMN odeeffannoo qaamolee garaagaraa irraa argateen ammoo haleellaan xiyyaaraa bifa wal fakkaatuun godina Qellem Wallaggaa aanaa Gidaamiittis raawwatamuun ibsamee jira. Bulchiinsi Abiy Ahmed kana dura Walloo fi Tigraay dabalatee iddoowwan garaagaraatti haleellaa xiyyaaraa fi dirooniin raawwataa tureen lubbuun namoota nagaa hedduun darbuun hedduun qaamaa hir'atanii qabeenya guddaan manca'uun waan yaadatamudha. Haleellaan diroonii fi xiyyaaraa irra jireessaan Tigraay fi Wallootti raawwatamaa ture kun yeroo ammaa kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti babal'achuun iddoowwan hedduutti namoonni nagaan gaaga'amaa jiraachuus qaamoleen adda addaa ibsaa jiru. Oduu keenya itti aanuun godina Wallaggaa Bahaatti caasaanii bulchiinsa biltsiginnaa sababa sochii waraana bilisummaa Oromootiin guutummaatti diigamee jiraachuusaa bulchiinsi godinichaa amanee jira. Gabaasni iccitii waajjirri paartii godina Wallaggaa Bahaa waajjira paartii biltsiginnaa damee Oromiyaatiif ergee akka agarsiisutti Waraanni Bilisummaa Oromoo guutuu godinichaa keessatti sochii taasisaa jiruun bulchiinsa magaalaa Hangar Guutee irraan kan hafe caasaan biltsiginnaa godinichaa guutummaatti diigamee hojiin ala ta'uusaa mul'isee jira. Sababa diigamuu caasaa biltsiginnaa godina Wallaggaa Bahaa kanaanis aanota godinichi qabu 18 keessaa 17 keessatti yaaddoon nageenyaa guddaan waan uumameef hojiin paartii fi mootummaa dhaabbatee jira jedha gabaasni iccitii waajjira paartii biltsiginnaa godinichaa OMN qaqqabe kun. Haala qabatamaa godina Wallagga Bahaan yeroo ammaa bulchiinsa magaalaa Hangar Guutee irraan kan hafe aanolee keenya hundatti sochiin diinaa hammaatee jira kan jedhu gabaasni waajjira paartii biltsiginnaa godina Wallaggaa Bahaa kun, godinichi sochii waraana bilisummaa Oromoo kan isaan diina jedhanii waamaniin dhuunfatamuun saaxilamee jira. Kanarraa kahuunis rakkoo dabalataa akka caasaatti mudatee jiru yeroo ibsu, miseensonni keenya dhaabbilee barnootaa keessatti argaman hubannoon toora keenya irratti qaban guutuu miti, olola diinaan raafamu, qulqullina ayidiyooloojii paartii keenyaa karaa guutuu ta'een qabaachuu dhabuu fi faayidaa dhuunfaan ijaaramuu, akkasumas miseensummaa dhiisuuf iyyata galfataa jiraachuutu mul'ata jedha gabaasni kun. Gandoota 340 godinichi qabu keessaa 283 keessatti haalli nageenyaa sodaachisaa tahuu irra darbee caasaan biltsiginnaa aanaa fi gandaa diigamee jira jechuun haalli jiru to'annoo isaaniitiin ala akka bahee jiru ibsa gabaasni waajjira paartii biltsiginnaa godina Wallaggaa Bahaa miliqee OMN qaqqabe kun. Oduu keenya xumuraatiin, Chaayinaan ergamaa addaa gaanfa Afrikaa ramaduufi jedhame. Oduun kun kan himame gorsa mootummaa fi ministeera dantaa alaa Chaayinaa Waangii kan Afrikaa Bahaa daawwachaa jiraniini. Gama biraan ergamaan addaa US Jeffrey Feltman qooda isaanii kana fedhiin gadi lakkisuun qondaalli biraa bakka bu'uun gabaafamaa jira. Abrahaam Birruu guutuu oduu kanaa isinitti hima. Chaayinaan ergama addaa gaanfa Afrikaa ramaduufi jedhame. Oduun kun kan dhaga'ame gorsaa mootummaa fi ministeera dantaa alaa Chaayinaa Waangii jedhamaniini. Waangii akka jedhanitti, murtoo miilanaa kun tumsa nagayaa fi tasgabbii ba'a Afrikaatiif Chaayinaan gootudha. Ministirri dhimma alaa Chaayinaa Ministeer Yii Amajjii 4 dabree kaasee biyyoota Afrikaa bahaa daawwataa jiru. Keeniyaa, Eritiriyaa fi iddoolli garba guddaa Indiyaa Komoros bakkeewwan isaan daawwatan keessaa. Daawwannaan Ministeer Waangii kun daawwannaa jalqabaa biyyoota alaa bara faranjoota haaraa kanaati jedhamee jira. Qondaalli kun torbaanota 5 duras koora walta'iinsaa Afrikaa fi Chaayinaa Afrikaa lixaa Seenegaalitti qophaa'e irratti hirmaachuun hooggananii turan. Achumaan Itoophiyaa daawwatanii dabruun isaanii ni yaadatama. Biyyoota sadan daawwachuuf maaliif akka filatan hin ibsine qondaalli Chaayinaa. Taatullee Chaayinaan adeemsa waraana Itoophiyaa keessaa dhaabuuf Yuunaayitid Isteetitti jirtuun faallaa akka dhaabbatte akeekanii jiru haasawaa isaaniitiin Waangii. Akkana jedhan Mister Waangii: Akka michuuwwaniitti biyyoonni Afrikaa fi Chaayinaa wal'aansoo birmadummaa kabachiisuu, olaantummaa qaama biroo qolachuu fi misoomatti jiru. Ibsa Beejingitti kibxata kennaniin kana jedhan. Dubbii isaanii kanaan haasawaa qondaalonni Chaayinaa qoqqobbii Yuunaayitid Isteet Itoophiyaa irra keesse itti qeeqan fayyadamanii jiru. Nuti jaallan qabsoo olaantummaa qaama biroo hin simannedha jedhan. Shirri diigumsaa hin barbaachisus jedhan. Mr. Waangii biyyoota sadan daawwatanitti ajandaan waloo gamlamee biyyootaa irra caalan kan marii dhuunfatu ta'uu ni beekama. Haa ta'utii atakaaroon Chaayinaa fi Yuunaayitid Isteet ajandaa jabaa tokko akka ta'u ni tilmaamama. Fakkeenyaaf Keeniyaatti marii gamlamee tureen waa'ee filannoo Keeniyaa hagayya dhufuu fi dhimmoonni dimokiraasii ajandaa marii akka ta'an ni beekama. Yuunaayitid Isteet irra deddeebiin waa'ee dimokiraasii lallabdi. Warri Chaayinaa immoo qaamni waa'ee dimokiraasii barsiisuuf hamilee qabu hin jiru jechuun irra deddeebiin qeequ. Gara Eeritiraa gaafa imalan Mr. Wang waan waraana Itoophiyaa keessaa dubbachuu akka danda'an ni tilmaamama. Eeritiraa fi Chaayinaa kan walitti fide dubbii waraana Itoophiyaa keessaa yoo ta'u, warri lamaanuu gam tokko dhaabbachuudhaan mootummaa Abiyyi Ahmad warra deeggaraa jirani. Oduu walqabatuun ergamaan addaa gaanfa Afrikaa kan Yuunaayitid Isteet Jeffrey Feltman ramaddii isaanii gadhiisuuf akka jiran himamee jira. Bakka isaanii Tarkiitti ambaasaddara Yuunaayitid Isteet kan turan David Satterfield akka bakka bu'uuf jiran himamaa jira. Caamsaa bara 2022 kaasee gaanfa Afrikaatti deddeebi'aa kan turan ambaasaddarri gameessi Yuunaayitid Isteet Feltman waraana hamaa garee lamaan Itoophiyaa gidduu deemaa jiruu fi unkurama siyaasaa Sudaan walakkaatti of argan. Manguddoon ganna 62 dippiloomatii gameessi Feltman soorama ba'uuf kan jiran dirqama kanaaf akka hojiin kennameef himama. Qondaalli kun waggoota 25f UN biyyoota baha giddugaleessaa fi kaaba Afrikaatti ramadamuun hojjechaa turan. Ergamaa addaa gaanfa Afrikaa ta'uun gaafa ramadamanis yeroo waggaa tokko gadiitiif akka tajaajilan ergamni akka kennameef dubbatama. Maddeen akka jedhanitti amma bakka Jeffrey Feltman qormaata Afrikaa bahaatiif Tarkiitti ambaasaddara Yuunaayitid Isteet kan turan David Satterfield ramadamanii jiru. Qormaata Sudaan keessaa fi ka Itoophiyaa. Satterfield dippiloomatii gameessa waggoota 40f dantaa alaa Yuunaayitid Isteet tajaajilaa turani. Tarkii Ankaaraatti osoo hin ramadamin dura Saawud Arabiyaa, Libaanoon, Tuuniziyaa fi Siiriyaa hojjetanii jiru. Walumaa galatti oduun har'aaf qabnu kanneen turan daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork warri kabaja ayyaana yookaan yaadannoo dhaloota Yesuus Kiristoos irratti argamtan ayyaana gaarii akkasiniif ta'u irra deebiin isiniif hawwina waan waliin turtaniif galatoomaa jenna.